Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Yaa xiqqoo har'a booddeetti isin jala hafeera. Sa'aatiin beeksisni barreeffamee waan jiruuf jechuudha. Waldaa turre egaa har'a biyya keenya sanbata waan tureef xiqqoo sagantaarra turre waan baaneefi kanaafidha, waan biraan hin jiru. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Carraa kana argattanii yeroo kana amma sagalee Waaqayyoo kana dhaga'uutti kan jirtan, Waaqayyo bara keessaniif jireenya keessan haa eebbisu jechaa, xiqqoosii dhaggeeffachaa gara sagalee Waaqayyootti hin dhufnaa. Macaafa Qulqulluu keessaa iddoo tokko dubbisuudhaanii faarfannaa faarfanna jechuudha wal duukaa. Garuu waan tokko yaada, guyyaa har'aa kana gaa Waaqayyo nu gargaara. Sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Dubbiin Waaqayyoo foon keetiif, dhukkuba keetiif fayyina. Lafee keetiif garuu jabina jedha. Lubbuu keetiif yookiin immoo dhukkuba keetiif fayyina. Lafee keetiif garuu jabina jedha. Gaafa Waaqayyo nutti dubbatu hin jabaan. Gaafa Waaqayyo gara keenya dhufu humna arganna jechuudha. Kanaaf dubbii isaa nu ergeera Waaqayyo galgala kana. Maqaan isaa barbaraan kan ulfaate haa ta'u. Mee sagalee kana iddoo tokko isinii dubbiseetan, otoo mata duree isinii hin laatiin gidduutti faarfannaan dhaggeeffachuun keenya waan hin hafneef, akkas jedha. Macaafa Faarfannaa Daawit boqonnaa 81 lakkoofsa 13 kaaseen isinii dubbisa. Sabni koo garuu sagalee koo dhaggeeffachuu hin dide. Israa'el yaada kootti galuu hin barbaanne. Isaan mata jabeeyyii akka ta'aniif nan dhiise. Yaada garaa isaanii isa qopheessan duukaas in bu'an. Dhaggeeffadhaa sirriitti. Sabni koo otoo anaaf dhaga'e, Israa'el otoo karaa koo irra adeeme, silaa ani immoo diinota isaa salphaatti nan goggobsisa. Hamajaajii isaa irrattis harka koo nan garagalfadha jedha. Warri Waaqayyoon jibbanis isaaf. Dhageenya malee hin fayyinu. Dubbii Waaqayyo yoo dhageenye, isa yoo dhaggeeffanne nama taana. Isaan jireenyi keenya hin geeddarama waan ta'eedhaaf, faarfannaa kana keessatti of ilaalaa, yaada garaa keenya ittiin kadhachaa, daqiiqaa muraasa booddee itti deebina jechuudha. Waaqayyo yeroo gaarii isiniif haa godhu Waaqayyo. Amala jalqabaa dheessaniitu ijoolleen kee jal'ina hojjetu. Dur wangeelaan nama ta'aniitu har'a immoo isumarra ejjetu. Mana isaa jalqabaa gadhiisee qulqullummaan wal caalu. Gadameessi maaffaachuu didee maaloo mucaaja keetiin ilaalu. Hojjetoonni sakaraadha sobanii of jajjabeessu malee. Furmaata kanaa wallaalleerra, maaloo natu waaqarraa kaase malee. Harri didee buburratu iyyuu garuu. Keenyaatti hin ceena waan ta'eedhaafiti hin kadhanna hundumti keenya. Yaa Waaqayyo, lubbuu keenyaaf kan barbaachisu sagalee keeti. Jireenya keenyaaf kan barbaachisu sagalee keeti. Namni sirraa dhaga'u hin badu. Jireenyi sirraa dhaga'u hin badu. Lubbuun sirraa dhaga'u hin badu. Maqaa Gooftaa Iyyasuus Kiristoos waan nuu ta'u, galaa barootaa kan ittiin deemnu, dubbii kee isa dhuma hin qabne sana nutti dubbadhu. Sagalee kee nuuf ergi. Lubbuu si dhaggeeffataa jiruuf sagalee kee ergi. Yaa Waaqayyo, lubbuu dhiphataa jiruuf sagalee kee ergi. Lubbuu, yaa Waaqayyo Gooftaa, rakkina keessa jiruuf sagalee kee ergi. Sagaleen kee nuuf jabina. Sagaleen kee nuuf ibsaadha. Sagaleen kee nuuf nooraa ce'umsaati. Sagaleen kee nuuf ulfina. Maqaa Iyyasuus Kiristoos sagalee ati dubbattu, yaa Waaqayyo Gooftaa, namni hin miidhaga. Yaa Waaqayyo, dubbii keetiin namni hin addaata. Maqaa Iyyasuus Kiristoos sagalee kee nuuf ergi. Hamma danda'amutti networkiin baay'een irratti kukkutaa waan jiruuf dafeen dubbadha. Ati Waaqayyoodhaaf hin ajajamta mata duree jedhu tokkoti waliin hirmaanna jechuudha. Adaraa keessan, sagalee Waaqayyoodhaaf ajajamuudha. Wanti inni caalu Waaqayyoof ajajamuudha. Waaqayyo dhala namaatiin waan tokko kaa'e, ajajamuu kaa'e. Abboommi kurnan kan inni kaa'ee fi yoo akka kanatti jiraattan, yoo jireenya akkatti jiraattanii hin baddan jedhee abboommi kurnan kaa'eera. Maal kan jedhu? Ilaa, namarratti hin ka'in, hin jibbiin, hin hatiin, waan kana waan isatti hin tolle kaa'eera. Yoo isa kana hin gootu ta'e, yoo isa kana hin gootan yoo ta'e, jireenya qabdu jedhe. Kana goonaan garuu jedhe, daangaa kana cabsinaan namni Waaqayyo ijji walitti bu'eera waan ta'eedhaaf, eebba Waaqayyo kaa'e, kakuu Waaqayyo kaa'e galuus hirmaachuus hin danda'u. Waaqayyo ayyaana isa isiniif haa baay'isu. Keenya qajeelfannu sagalee Waaqayyooti. Wanti nuyi ittiin daandii keenya hundumaa ittiin deemnee mo'icha argannu sagalee Waaqayyooti. Sagalee Waaqayyoo malee waa gochuu hin dandeenyu. Sagalee Waaqayyoo malee miidhaguu hin dandeenyu. Sagalee Waaqayyoo malee mo'icha argachuu hin dandeenyu. Ammayyuu isin eebbisaa, humna sagalee Waaqayyoo keessa jiru. Mootummaa Waaqayyoo keessa dirqamni hin jiru. Tole jettee yoo ajajamte, ani immoo bishaan kee midhaan kee eebbisadha sagalee Waaqayyoo. Dirqama hin qabu. Dirqamaan na duukaa bu'e hin jenne gooftaan. Dirqamaan hin jenne. Warri feetanidha. Warri barbaaddanidha. Na duukaa bu'aa. Waanjoo koo baadhaa, waanjoon koo isinitti hin ulfaatu. Otoo dirqama godheera ta'eera, baay'ee rakkisaadha. Fedha godhe. Mootummaa Waaqayyoo mootummaa fedhaati. Abbaan fedhe isaaniif gale. Hangafa godhee, dhuunfaa isaa godheetu Waaqayyo ofitti qabe. Saba warra kaan keessaa warra filatamanidha. Isaan jalqabumti isaanii kakuu qabu. Warra Waaqayyo wajjin jiraatan, Waaqayyo immoo isaan wajjin jiraatu turan. Gaaf tokko garuu utuma Waaqayyo isaan gargaaru, utuma Waaqayyo isaan wajjin jiru, utuma Waaqayyo isaan geggeessuuti isaan hin quufane. Quufan eenyu irratti ka'an? Adeemsa Waaqayyo, wanta ajandaa Waaqayyo kaa'eef, ajaja Waaqayyo kaa'eef isa cabsaniitu jedha Macaafni Qulqulluun, kan fedha afaan duukaa bu'anidha. Kanaaf Waaqayyo immoo dabarsee yaada isaanitti isaan kenne. Kennuu duwwaa miti. Waaqayyo yaada keetti si kenninaan ati duuteetta. Gaafa yaada keetti kennamte duute ati. Gaafa sammuu keetti kennamte duute ati. Sammuu keeti waan ta'eedhaaf. Sammuun kee hamma boolla bira geessutti yookiin immoo hamma iddoo tokko geessutti malee, isaan booddee waa biraan gaheetu si gana. Maaliif? Namummaa keeti waan ta'eedhaaf. Eenyummaa keeti waan ta'eedhaaf si gana. Ila, harki kee kun si gana. Foon kee kun si gana. Namni si gana. Humna ati qabdu si gana. Waaqayyo garuu si hin ganu. Haleluuyaa. Isa duwwaa kan si hin ganne, isa duwwaa. Si gana, dargaggummaan kee si gana. Humna ati qaba jettuyyuu si gana. Firri ati qaba jettuyyuu si gana. Hiriyaan ati qaba jettuyyuu si gana. Afiin keeyyuu si gana si jedhe. Garuu kan sin gannetu Waaqayyoodha. Isaan gannaan Waaqayyo immoo isaan dabarseetu harka diinaatti ofii isaanitti isaan kennedha. Gaafa isaan kennu abbaa barbaadetti itti haasa'uu jalqabe. Waan xinnaa tokkotu mataa isaanii irratti ba'e. Waan xinnaa tokkotu akka barbaade saba kakuu qabu kana gadi qabeet akka barbaade akka garbummaa bitateetu isaan hojjechiifata. Maaliif? Waaqayyotti dabarsee ofii isaaniitti isaan kenne waan ta'eedhaaf. Waaqayyotti dabarsee eenyummaa isaaniitti isaan kenne waan ta'eedhaaf. Waaqayyotti dabarsee isaan dhiiseet warra kaanitti isaan kenne waan ta'eedhaaf. Ofii keetti isin kennee Waaqayyo. Ati gaafa Waaqayyo ofii keetti sii kennan otoo dacha'anii sii bo'ani gaariidha. Gaafa Waaqa cubbuus hojjettee, Waaqayyos waa siin hin jenne, yakka ofii keessa hojjettee, waan barbaade hojjettee nagaa argattu, ati duuteetta. Maaliif? Waaqayyo cubbuu wajjin waliin galu. Waaqayyo waan jal'aa wajjin waliin galu. Maaliif? Cubbuun, ilaala, cubbuun humna dukkanaati. Humna du'aati, arfii du'aati, dukkanaadha. Gooftaan keenya immoo Waaqa ifaati. Iftiif dukkanni immoo maal walitti qabu reedha Macaafni Qulqulluun? Ati hojii dukkanaa keessa jiraatta taanaan isa ifaa wajjin walii galuu hin dandeessu. Haleluuyaa. Maaliif? Isatu iftiif dukkanni walii galee hin beeku. Ifatu dukkana ari'ata waan ta'eedhaaf, jal'inaan morma gooftaan keenya. Waaqayyo keenya jal'inaan Waaqa mormudha. Maaliif? Karaa keenya qajeelcha waan ta'eedhaaf. Namni immoo isa akkas akkasii dhaga'uu hin barbaadu bara si'anaa. Haleluuyaa. San ilala, isa akkas akkasii dhaga'uu hin barbaadu. Ilaa waa si duraa ka'eera, waa si duraa cabeera isa jedhamu malee hin barbaadu. Inni kun si fayyada. Eebba yoo ta'e waan hundumtuyyuu eebbifamaniiru, isaan kaan cala hin qabnu. Garuu karaa eebbaa tokko isinitti agarsiisa galgala kana. Daandii eebbaa tokko amma naa gadi tokkotti isinitti agarsiisa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Mashikato sokobrota kiya ba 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 ba. Ila karaa eebbaa tokko isinitti agarsiisa obboloota ko. Mee na dhaggeeffadhaa. Ila balballi kakuutti nu galchuu ajajamuudha. Ila balballi kakuutti nu galchu ajajamuudha. Balballi eebbatti nu galchu ajajamuudha. Mee kottaa nuyi Waaqayyo gaafa nu uume jireenya bara baraan akka jiraannu malee akka badnu miti. Garuu Addaam ajaja Waaqayyoo waan cabsaniif Addaam faa karaa nam tokko du'a gadheetu nutti dhufe. Abboommii Waaqayyo kaa'e kanarraa nyaatiin akkas hin godhin annaan bofti itti himnaan dhaqee nyaate isaaniti cabe. Waan cabeefiti Waaqayyo dhala namaatiif guyyaa kaa'e hamma inni jiraatee du'u kaa'e Waaqayyo. Maaliif karaa nam tokko nutti dhufe? Duuti karaa nam tokko nutti dhufe. Garuu karaa nurraa ka'u immoo isinitti agarsiisuudhaaf hin jedha. Otoo isaan kana hin goone ta'e, otoo Addaam seera hin cabsine ta'e, namni silaa hin du'u ture. Namni silaa yeroo sana iyyuu kakuu moofaa keessatti bara baraan jiraata ture. Garuu waan Addaam kakuu cabsaniif, waan jecha Waaqayyoo irra tarkaanfataniif, waan sagalee Waaqayyoo irra tarkaanfataniif itti badan. Ammayyuu waan jedha, ati Waaqayyoof hin ajajamtaa? Manni kee Waaqayyoof hin ajajamaa? Ati Waaqayyoof ajajamaa jirtaa? Waaqayyo maal siin jennaan didde? Waaqayyo immoo maal siin jennaan gochaa jirta laata? Eebbi garuu ajajamuu keessa jira. Eebbi garuu Waaqayyoon dhaga'uu keessa jira. Eessi jettee yoo na dhageesse, eessi jettee yoo anaaf ajajamte, ani immoo bishaan keef minaan kee nan eebbisa. Ilmaan ijoollee keetii hundumtuu guddaa hin ta'u. Ijoolleen kees, maatiin kees, biyyi kees nagaatti hin jiraatudha macaafni qulqulluun. Yoo na dhageesse, eessi jettee yoo na dhageesse. Amma mee wanti si raasu tokko iyyuu hin jiraatiin Waaqayyoon dhageenyaan waan biraan hin jiru. Dhimmi kee dhumaadha. Hojiin kee hojjetamaadha. Garuu Waaqayyoon dhaga'uu jiraatu danda'utu sirra jiraata. Waaqayyoof galanni haa ta'u. Mashii takko takki abaroo tokko somo ko barata. Haleluuyaa. Innaan gaafa isaan quufanii baay'ee gaafa isaan quufan Waaqayyo immoo dabarsee isaan kenne. Gaaf tokko garuu Waaqayyo inni dubbate immoo nama hin ganu. Macaafa faarfannaa keessaa maal jedha dhibbaa fi warraa maal jedha? Waaqayyo dubbii gadi hin kota'u. Irra deddeebi'ee dubbii hin kota'u. Gaafa isaan kadhatan immoo Waaqayyo mee araaraan gara isaanitti deebi'e. Dura abboommii cabsan jecha Waaqayyo seera Waaqayyo kaa irra darbinaan Waaqayyo isaan dhiise. Waaqayyo immoo gaafa isaan kadhat isaan deebi'anii gara Waaqayyootti deebi'anii Waaqayyoodhaan dhaggeeffatan Waaqayyoof ajajamuu gaafa isaan fedhanii Waaqayyo immoo deebiseetu isaanitti araarame. Erga araarame booddee jecha kana ittiin jedhe. Sabni koo otoo anaaf dhaga'e jedhe. Ilaalaala. Israa'el otoo anaaf dhaga'e. Ani immoo salphaatti jedhe warra kaleessa isatti taphataa turan, warra kaleessa humna isa caalaa turan, warra kaleessa isa irratti waa jechaa turan, irratti haasaa turan jedhe salphaatti nan goggogsisa. Waaqayyo ati ajajamnaan salphaatti warra siin mormaa jiran kana, warra sirratti ka'aa jiran kana, warra amma waan akka barbaadetti sirra ka'an ta'a. Diinni kee dhukkuba ta'uu danda'a. Diinni kee seexana ta'uu danda'a. Diinni kee rakkina ta'uu danda'a. Salphaatti Waaqayyo immoo hin goggogsisa. Ati garuu Waaqayyoodhaaf hin ajajamtaa? Mashi mataa isaanii duukaa akka bu'an waan ofii godhan duukaa akka bu'aniif Waaqayyo dabarsee isaan kenne isaan dhiise. Madoo koo tokko bababgagata. Garuu jedha lakkoofsa 13 yoo dubbistan sabni koo otoo anaaf dhagee Israa'el otoo karaa koo irraa deeme silaa ani immoo diinota isaa salphaatti nan goggogsisa. Hamajaajii isaa irratti immoo harka koo nan garagalfadha. Ilaa warri Waaqayyoon jibban in guggufufidha. Otoo inni anaaf dhagaa taanaan ati isaaf hin dhageessa taanaan situ gugguufaaf miti. Diina kee Waaqayyo immoo hin gugguufsisa. Salphaatti gugguufsisa Waaqayyo. Hamajaajii kee irratti immoo harka isaa waliin kaafata. Warra si irratti ka'an irratti immoo Waaqayyo harka isaa waliin kaafata. Mashikato soko prota bakee aboo baba. Warri Waaqayyoo kee jibban immoo dhufaniitu maal ta'u jedha sila. Isaaf hin gugguufu jedha. Kana jedhee hafa miti. Ilaa kana jedhee dhiisa miti. Ani jedha. Ani immoo yeroos qamadii isa caaluun sin soora jedha. Ilaa caba kaleessaan sin irraanfachiisa jechuudha. Waan kaleessaan sin irraanfachiisa jechuudha. Waan si dagachiisuun qaba jechuudha. Kana jechuun qamadii gaafa jedhu qamadiin gosa baay'eetu jira. Qamadiin inni daabboo ta'uuf, inni biddeen ta'uu fi inni kun garaagara. Qamadii keessa maaltu jira beektu isin? Yeroo namni cabe kan ittiin wallaanamu qamadii wayii jirti. Qamadiin baay'ee qaqalloon tokko nama cabaadhaaf kan taatu, aajjaa kan ta'u yookiin immoo mooqamoo maal jedhan, mooqa kan ta'uu danda'u, nama cabeef lafee kan deebisuu danda'u isatu jira qamadii qaqalloo tokko. Qamadii isa caaluun gaafa jedhu, isa caalu jechuun isa gaafa fayyadamtanii lafee namaa deebisa jedhu duratti nan dhagaa, lafee namaa deebisa, hin supha jedhu. Qamadii isuma cal jedhe otoo hin taane, rakkina isa isin ittiin qabdan, isan kaleessa isin ittiin diina keessaniin miidhamtan sana isan maala godhe, isan ittiin isa caaluun isin soora jechuun isin fayyisa, caba keen si fayyisa, gadda keen si irraanfachiisa. Yoo erga ati naaf ajajamta ta'e, gaddi jiru hundumaan si irraanfachiisa, maqaan sirra jiruun si irraanfachiisa. Kukkutaa'eera waan ta'eedhaaf dhiifama naa godhaa, sorry, naa barreessaa. Anaan oddoo kootti kutaa jira naa jedhee natti agarsiisaa jira waan ta'eedhaaf naa barreessaa deema adaraa keessan akkan argutti. Maaliif, networkii baay'ee nu jeeqaa jira waan ta'eedhaaf. Haleluuyaa, baay'ee kukkutaa'eera waan ta'eedhaaf dhiifama nu gootu, naa barreessaa deema adaraa keessan. Qamadii isa caaluun, jireenya isa caaluun, mul'ata isa caaluun, kabaja isa caaluun maal godhaa? Siin kenna jedha. Siin kenna. Ladoosa kiyaa. Lama maal jedhe? Damma dhagaa walqaa keessaa ba'uun si soora jedha. Kana jechuun damma keessa dammi diimaan jira, adiin jira. Garuu damma achi keessaa kan caalu, damma holqi kattaa dhagaa keessa galu baay'ee hamaadha. Damma keessas dammatu jira, cal jedhamee miti. Isheen iyyuu kanniisni damma sana kan dhagaa kattaa keessatti galtu kanniisa faaqii jedhamti. Kanniisni gosa baay'eetu jirti. Kanniisni faaqiin suni baay'ee diddiimtuudha. Tokkoon ishee yoo isinitti ta'e baay'ee sin dhukkubsa, sin gaggabsa waan ta'eedhaaf. Faaqii jedhamti, baay'ee cimtuudha. Dhagaatti malee hin galtu. Dammi isheen dammeessuu hin danda'u. Dammicha garuu nama humna qabu, nama dandeettii qabutu iddoo sirriitti hin argamu waan ta'eef, dhagaan hayyallaa keessa galee waan baay'eedhaan wal qabeetu argata damma sana. Argachuu duwwaa miti, isaan soora jechuun humna qaba, power halluu. Humna sinii kenna, baay'ee cimaadha. Isaanan si soora jedhanii Israa'elotaan. Waaqayyo galgala kana yoo dhageessa ta'e isa caalaa. Fakkeenyaaf, Daani'eeli maaliifiti abidda oole yookiin immoo boolla keessaa maal oole yoo jettani, Waaqayyo baay'ee ajajama ture. Baay'ee Waaqayyoon hin dhagaa ture. Waaqayyo duwwaadhaaf malee gurra isaa hin kennu ture. Waaqayyo duwwaadhaaf malee waa hin godhu ture. Har'ayyuu taanaan namni Waaqayyoon dhaga'u hin badu. Namni Waaqayyoon dhaga'u hin nyaatamu. Namni Waaqayyoon eegamu oddoo hin taanetti waan ta'u. Hin dhageessaa, waan sitti himaa, balballi kakuutti galuu ajajamuudha. Amma yeroo tokko tokko akkas jenna. Lamame yeroo tokko tokko mishigii immoo mishigii coomaaf kadhata kadhannee eebba kadhanna, namni hundumti keenya na eebbisii, na jijjiiriidha. Garuu eebbi kan inni dhufu na jijjiiriidhaan miti. Kadhachuunis baay'ee kadhachiifachuunis miti. Ajajamuu keessa jira. Amma mee kennamaadha too ajajamne waan biraan hin jiru. Kennamaadha. Caaffata irratti jira. Otoo keenya irraa barbaadu isa kana. Kanaaf eebbatu nu barbaada silaa otoo isaa ajajamne. Eebbatu nu barbaada. Waan nu barbaachisutu nu barbaada. Waan nuuf ta'utu nu barbaada ture. Eebba barbaacha iyyuu hin jirru ture. Eebba barbaacha iddoodhaa iddootti iyyuu hin jijjiiramu. Eebba barbaacha karaadhaa karaatti iyyuu hin darbinu ture. Laashika toossa kee ababa. Ati garuu hin ajajamtaa? Eenyuuf? Mee diraama Waaqayyooti. Sagalee kana booddee mee itti yaadaati. Hin ajajamtaa? Amma nam tokko tokko otoo Waaqayyotti himuu ila akkasiin godhin achi hin deemin otoo jedhu achuma deemee du'a. Otuma Waaqayyo immoo lakki asitti si eebbisa otoo hin jedhu didee deema. Nam tokko immoo lakki karaa kana hin deemin. Kan inni caccabee badu, kan inni waa ta'ee badu kanaafidha. Waan biraan hin jiru. Gaaf tokko Waaqayyoota nama wayiidhaan bilbiliitii karaa kana hin deemin karaatti jirtu adagaatu sirra ga'a ittiin jedhin naan jedhe Waaqayyo. Dhugaan siniin jedha itti bilbilee itti himnaan gara Wallaggaa kana deema na dide, na dhaga'uu dide, hin dide, didee deema. Waaqayyo waan gaariifan deema, waan hamaa. Waaqayyoon hin dhageenyu taanaan karaatti hafuutu jira. Mina dhaggeeffadhaa. Namni ajajamu tokko hafee jiraata. Haftee jiraata. Hin ajajamta taanaan haftee jiraata. Gaafa wanti barbaade waan barbaade ta'u haftee jiraata. Seera Uumamaa boqonnaa 6 lakkoofsa 1 boqonnaa 7 yoo fudhattanii Nohi hin argitu. Nohi jechuun jajjabeessaa jechuudha. Gaafa itti dubbatamu, gaafa Waaqayyo kakuu isaaniif dhaabu, sabni sunis walumaan jiru. Garuu warri kaanidha. Ila wal hin jibbiinaa jedhe Waaqayyo. Wal irratti hin ka'iinaa jedhe Waaqayyo. Saba sanaan. Waliin maaloo maraxxanii waan godhiinaa jedhe. Hiriyummaa maraxxanii wal hin baafatiinaa. Akka barbaaddanitti wal hin baafatiinaa ittiin jedhe Waaqayyo. Ittiin jennaan isaanuu wal filatanii goddunyummaa wal baafachuu jalqaban. Waaqayyo hojii keetti hin gaddin. Waanuma hojii isaan hojjetan nama uumuutti hin gadde. Maaliif gadde Waaqayyo? Harka isaatiin uumee balleessutti gadde malee balleessuun isaaf salphaadha. Maaliif dhaga'uu waan didaniifiti balleessuu barbaade. Amma gaa'e saba kana jedhe nan balleessa jedhe. Kukkutee balleessuuf ittiin jedhe Nohiin Waaqayyo. Ati garuu markaba waan na dhaga'uu filatteef markaba soqadhu ittiin jedhe. Waaqayyotu mee kanarra deddeebi ittiin jedhe. Waaqayyotu mee akkas godhi ittiin jedhe Waaqayyotu Nohiin. Kana yoo goote ni oolta ittiin jedhe Waaqayyo. Innaan guyyaan badisaan sun hin dhufe gaa. Maal jedha macaafni raajii Miilkiyaas? Ibiddaa gubu tokko hin dhufa. Gaafas garuu jedha. Gaafas garuu warra qajeelotaaf aduun fayyinaa isa qarri qara of keessaa qabutu isaaniif baay'ee. Isaan immoo akka jabbii korontoo keessaa ba'etti gadi ba'anii hin burraaqu. Guyyaa barisaatti warri qajeelonni. Diinonni isaan immoo miila isaanii jalatti daarii taa'u, daaraa ta'u jedha. Maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Innaan gaafa guyyaa barisaa dhufu galaanni guutaa deeme. Markaba san Nohiin akka ittiin jedhe gali markaba keetti. Bineensota keessa kana lama lama fudhuti jedhe. Waan qabdu hundumaa fudhadhu, ijoollee kee fudhuti galitti jedhe. Nohi bidiruu isaatti gale. Ati hin ajajamtaa? Ati hin qabda taanaan, hin ajajamta taanaan iddoo qabda. Waan ittiin ooltu qabda. Bara hamaatti waan ittiin ooltu qabda. Guyyaa hamaatti, guyyaa sodaachisaa sanatti wanta ittiin ooltu qabda. Mana qabdaati. Garuu ati hin ajajamtaa? Gaaffii kooti. Innaan bidiruun Nohi irra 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 keessa deemaa ture. Tulluu dhoksaa ture. Wanta ittiin oolan dhabanii. Haleluuyaa. Wanta ittiin oolan dhabanii galaanni badisaa lafarra guutaa deemedha. Irra irra keessa bidiruun koo, irra irra keessa, irra irra keessa markabni koo, irra irra keessa ni faarfatan. Irra irra keessa bidiruun koo, irra irra keessa. Gaafa jal'oonni badan kan kee irra irra keessa. Ati immoo ol ba'aa, mul'achaa, bareedaa, sii ifaa deema. Gaafa jal'oonni badan. Innaan kanaaf waa akkatti hafee jiraate. Isa duwwaa ta'e amma galaanni kun gadi golaa deemeera, badeera jedhe, kottu jedhe, gadi bu'i ittiin jedhe Waaqayyo. Ilaallatee simbirroota gagadhiisee gaafa jalqabu jaan Nohitu hafee jiraate dhaloota barsanaa keessaa. Waaqayyo si haa hambifatu. Haftee jiraatta gaa. Tokko jennee namni ajajamu hafee jiraatan. Lama, namni ajajamuun eebbifama. Ha? Ajajamuudhaan eebbatu dhufa. Bayyesuusimii miti. Ajajamuudhaan. Tole yoo jette kennamaadha kan nama dhufu keessaa. Abiraam waan ajajameef kottu bayye jennaan Abiraamiin Abiraam hin denne Waaqayyoodhaan. Seera Uumamaa boqonnaa 12 yoo dubbiftan. Waaqayyos hin baase, baasee immoo isa hin yellaasifne, hin qaanessine. Waaqayyo hamma malee isa eebbise. Hamma malee horiinsaa hamma lakkoofsa darbanitti si eebbise. Hin dhageessa taanaan si eebbisa Waaqayyo. Dhageessee baate taanaan, dhageessee taa'aa jirta taanaan si eebbisa Waaqayyo. Dhageessee hojiitti deemaa jirta taanaan, oo haaleluuyaa, dhageessee jirta taanaan Waaqayyotu si eebbisa. Latoo sokopokota kadadadadadadossi kabaradossia. Marradadadadokossi dadadadaglaadossia. Haleluuyaa. Njaki asoko brodaki abababalados. Haleluuyaa. Hin eebbifame. Eebbi waa lamaan dhufa. Tokko ajajamuu. Lama akka Waaqayyo jedhetti kennuudhaan dhufa eebbi. Beyyesusimiidhaan nun dhufa. Sirraa cabeedhaan eebbi hin dhufu badaa. Eessi jennee yoo ajajamne, Waaqayyo mana keenya, jireenya keenya eebbisa. Yoo Waaqayyo waan Waaqayyo keessa keenya guute akka guutetti waan gaariidhaaf kennaa keenya isa caalu yoo kennine, Waaqayyo nu eebbisa. Na kennaatii na ilaalaa jedha Macaafni Qulqulluun. Kennaatii na ilaalaa. Ani immoo jedhe samii banee tan jedhe. Samii banee jedhe sin eebbisuu yoon badde. Hin argitanii? Naa kennaa na ilaalaa. Amma yeroo tokko tokko eebbi waanuma mishigii yookiin immoo kadhannaadhaan raajiin nutti dubbateedhaaf dhufu nutti hin fakkaatu. Caafamee jira, kennuudhaan eebbatu dhufa. Waafa Waaqayyo nu guutu. Xiqqoo kennine immoo guddaa fudhanna. Waan xinnoo gaarii goone immoo waan gaarii fudhanna. Masheeta kosso kurrata baadota gilaadhaa baabaa. Haleluuyaa. Kennuudhaan dhufa eebbi. Isa qulqulluu dubbifadhaa. Isadii fi isa dhumaa. Namni ajajamu balbala banamaa keessa jiraata. Maal keessa? Banamaadha karaan isaa. Lafarrattis ol ajajamnu. Isin har'a dubbii Waaqayyoo gaafa dhageessan isin mata jabeeyyii hin ta'inaa. Silaas warri mataa jabeeyyiin dhumaniiru, badaniiru. Waaqayyo diinota keeyyuu mataa jabeessa gaafa balleessuu barbaadu. Balbala banamaa keessa jiraatan. Mul'ata 3:8 dubbii koo waan hin ganneef, waan eeddeef jedha. Humni kee xinnoodha. Balbala banamaa eenyu tokko cufuu hin dandeenye balbaloota biyya garaa garaatti keessan sii kenneera. Argitanii? Itti utaaliyyuu hin barbaadu. Caccabsuu iyyuu hin barbaadu. Ol utaayyuu iyyuu hin barbaadu, kan nama dhibu keessa. Sii kenneera. Laatoo sokoota bababa. Sii kenneera. Maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Yesuusiif galannaa ta'u. Laroo soko bababa. Somneema jajjabaan. Somneema of gowwomsina. Somneemati waa jenna. Haleluuyaa. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Namni ajajamu hin eebbifama. Namni ajajamu hafee jiraata. Namni ajajamu balbala banamaa keessa jiraata. Namni ajajamu ol gubbaa waaqarra Waaqa wajjin jiraata. Maqaan isaa kan ulfaate haa ta'u. Amma gaa kadhannaa isinii kadhachuufan jedha. Mee faarfannaa kanaan ittuma fufnee faarfannaa kana dhaggeeffadhaa. Hafuura keenya qopheessinee Waaqayyoodhaan isinii kadhadheen xumura. Sagantaan keenya ittuma jira waan ta'eedhaaf. Adaraa akka gootanii share gochuu hin dagatiinaa. Maaliif nama biraa ga'u, namatu itti fayya waan ta'eedhaaf share gochuu hin dagatiinaa. Like gochuu hin dagatinaa. Follow gochuu hin dagatinaa. Follow yoo gootan isin bira ga'a waan ta'eedhaafiti Waaqayyo bara keessan haa eebbisu, isiniin kadha waan ta'eedhaaf. Wangeelli bara lakkaateera gidduutti erga lallabame. Garuu amma irraatti rakkina. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Mee nutti dhaga'amee Waaqayyoon mee isiniin kadha Waaqayyoodhaan. Mee tarii maaltu eebba kee qabe laata? Maaltu carraa kee qabe laata? Maaltu karaa si dhaabee jira laata? Maal Waaqatti balleessite laata? Garuu Waaqayyo lubbuu tokkotti hin araarama. Hafuurri Waaqayyoo lubbuun itti araaramutu jira. Galgala kana lubbuun araaraan gara namaa dhaqutu jira. Lubbuu tokko keessumaa Waaqayyo akkas naan jechaadha hafuurri Waaqayyoo. Araaraan yeroon itti ilaaluudha jedhaan jechaadha hafuurri Waaqayyoo. Araara. Araarri Waaqayyoo sii ta'a. Araarri Waaqayyoo mana keetiif ta'a. Araarri Waaqayyoo mee fayyina. Araarri Waaqayyoo si eebbifamuudha. Araarri Waaqayyoo jireenya. Araarri Waaqayyoo nuuf kabaja keenya. Maaloo na faana kadhadhaa. Mashuu. Inni fayyina of keessaa qabu gara kee haa dhufu. Gara laphee kee haa dhufu. Gaa'ila keetti haa araaramu. Hojii harka keetti haa araaramu Waaqayyo. Sitti haa araaramu Waaqayyo, obboleessa koo, obboleettii koo. Barri kun bara gadheedha. Tarii yakka hojjennee Waaqayyo immoo dabarsee ofii keenyatti nu kenneera ta'uu danda'a. Tarii nu dhiiseera ta'uu danda'a Waaqayyo. Waaqayyo nun dhiisin. Galgala kana Waaqayyo mee gara mana keenya haa dhufu. Araaraan nu haa ilaalu. Malatoo shaki abababababa. Cubbuudhaaf Waaqayyo hin arii cubbu ilame dheekkamsaa fi suuta jedha. Araaraaf garuu hin ariifatedha. Kanaafiti Waaqayyo ariifatee gara kee haa dhufu. Waaqayyo ariifatee gara mana kee haa dhufu. Maqaa Gooftaa Iyyasuus Kiristoosiin siin kadha. Abbaa koo, sabni koo waan na dhaga'uu dadhabaniif badaniiru, karaarraa goraniiru, cabaniiru jedha dubbiin kee. Har'a garuu galgala kana sin kadhadha. Kunoo namoota iddoo kanarraan dubbii kee dhagaa jiran kanaaf nan kadhadha. Dubbii kee kanaaf nan kadhadha. Maqaa Gooftaa Iyyasuus Kiristoosiin jireenya isaaniitti ati araarami. Maqaa Gooftaa Iyyasuus Kiristoosiin ati mana Kiristoosiin barri isaanii, hojiin harka isaanii kan hiikame haa ta'u. Galgalli kun, barri kun bara hiikamaa isaaniif haa ta'u. Dubbii kee kanaan haa fayyan. Dubbii kee kanaan jajjabina argatan. Dubbiin kee kun lafatti dhaga'amutti maqaa Yesuus Kiristoosiin karaa isaanii argatan. Dubbiin kee lafatti dhaga'amutti milkaa'ina isiniif haa ta'u. Eebbifamaa, yeroo hafe hundumtuu isiniif haa eebbisamu. Boris walitti deebinaa sa'aatii kana fakkaatuuni sa'aatii keenya eeggannee adeebinuu. Har'a nama muraasa kan sagantaa kana hirmaataa jiru. Waaqayyo bara keessan, jireenya keessan haa eebbisu. Comment na godhaa, keessaanii wanta sirreeffachuun irra jiraatu yaada naa kennaa. Namoonni naa bilbilaa jirtan, naa bilbilaa jirtu, baay'ee isinii kadhatamaa jira Waaqayyo. Ani isiniin kadhaa, bara keessan, jireenya keessan haa.